sababa jaalladhuufini itti dhaadadde malee waan biraa miti. Kun immoo baduu isheetiif sababa ta'e miti. Ta'uus hin danda'u. Turaa ani mucaan jaalladhu akkamittiin ukkaamsee mana barumsaa irraa hambisuu danda'a? Isin na amantan an garuu dhugaa koon jedha. Har'a nan bulchiin firiin bakka isheen jirtu hin beeku. Dhugaa isaa inni beeku. Garuu gaafichis gaddisiisuu waan danda'uuf dhiifama. Akka keessa godhan deebiin jeequ jedhee yaadee. Ammas bika deddeebi'isiiti kallattiin na gaafannu. Hariiroon ati fi gumii waliin qabdan maalidha? Maaliif na gaafatte? Maal si ta'eere? Yeroo baay'ee isa wajjin si arga. Akkasumas immoo wantoonni gumii filachiisaa waan baay'eetu jiru. Gama dandeettiitiin yoo ta'e gammii caala. Tarii kana qalbii boojii laata jedhee shakke. Biyyeensi mufachiisee mul'ifama. Likki na mufachiisne. Garuu gumiin akkuma hiriyaa gaariidha malee hariiroo biraa waliin hin qabu. Dhugaa keetii? Si amanu? Kanaan dura si sobee beekaa? Lakki. Kanaaf ammas na amani. Akkas taanaan tole. Garuu waa'ee gammiitti yaadi. Daree keenya keessa namni araadaan qabame tokko gahaadha. Isaaf maal jira? Kun immoo maal jechuudha? Gammiin kana dura akka sababa keetti araada dhugaatii dhuguutiin akka qaban hin dagatiin. Ammas maalli isaa nu sodaachisaa jira. Deebii akka araada santiin seenu sodaachaa jira. Maaloo callisi? Akkasiin jedhin. Dhugaa kooti. Dhumni isaas maafi. Akka booda hiriyoota lama wal bira teechiste ati tamboo fi dhugaatii dhiisi. Ati immoo tamboo fi jimaa dhiisi jettiin gorsinuuf jedheen. Riin yeroo dhumaaf na wajjin turte. Osoo wajjin jirru bilbilee nafasiraan tokko bilbilaniif. Maalidha jedhee yeroon gaafadhuun itti. Harmeen ishee waajjira keessa hojjetaa turan keessa jechuun qulqulleessummaadhaan iddoo hojjetaniiti. Gulantaa manarraa kufuun akka fuulalanii hospitaala seenan natti himte. Maal? Eeyyeen. Isheenis yeroo sana rifaatuudhaan geejjiba qabattee gara biyyaa deemteetti. Haati ishees immoo koomaa keessa akka jiran natti himte. Homtuu isaan bira jiru jechuun koo?